Saahibni gumaa kanaa abbaan yakka kana hojjete hin ajjeefamu malee qisaasaa. Wazaalika, wanni hin ajjeefamneef maaliifi? Wanni hin ajjeefamneef maaliifi jennaan, yanzuwa shayxaanu, waani shayxaanni jidduu namaatti gartee lola kaaseef jecha. الرحمن الرحيم. Ammas gartee Amri bin Shu'aybi irraa odeessa. Rabbi isarraa jaalatu, qaala, Amri ni jee, qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii ni jee, aqlu عقل شبه العمد. Mumaan gartee fakkii hamileedha. مغلظ مغلظ. Mughalladun, jabeeffamaadha. مثل عقل العمد. Akkuma gartee gumaa gartee beekaatti gartee jabeeffamaadha, akkuma gartee gumaa beekaatti gartee jabeeffamaadha jedhuuba. ولا يقتل صاحبه. Walaakin laa yuqtalu, garuu garaagarummaan jirtu, laa yuqtalu, gartee hin ajjeefamu, saahibu, gartee saahibni gartee gumaa sanii. وذلك أن ينزو الشيطان. Wazaalika, wanni hin ajjeefamne gartee, an yanzuwa shayxaan, gartee shayxaanaatu, gartee shayxaanaatu jidduu gartee namaatti gartee yaa'ii kaase jee duuba, shayxaanaatu gartee lola kaasee fiyya. فتكون دماء. Fatakuuna, duuba gartee waani taateefi, gartee waani argamteefi, dimaa'uun, dhiigni gartee waani argamteefi. بين الناس. Beeyna annaasi, jidduu namaatti dhiigni waani argamteefi. في غير ضغينة. Diinummaan jiraachuudhaan maletti. ولا حمل سلاح. Walaa hamli silaahin, gartee ammaas massaaraa walirratti fudhatuudhaan maletti, massaaraa gartee walirratti fudhatuudhaan maletti gartee waani gartee argamteefi diini. أخرجه الدار. Hadiisa Daara Qutniitu odeeyse. وضعفه. Wada'afahu, hadiisa kana gartee Daara Qutniin ni da'iifsee jennu qaada jaaniin inninis. Aqlu shibihil amdi, aqlu miin bira kaayyattan mubtadaadha. Gumaan fakkii hamileedha. Aqlu jechuma san bira miin keeysan mubtadaa ta'uu ishaaraa. Gumaan fakkii hamileedha, fakkii hamilee fakkaataa. Maal egaa shibuhul amdii jechuun maa kaana bisawti wal asa halee dabarsine. Gumaan fakkii hamileedha, hamilee fakkaata. Gumaan hamilee fakkaatu mughalladun, ha'i bira kaaye khabara jechuudhaaf. Achin lafa kaa'amne, dubbiin lafa ol kaatee gatteeysii mireen mughalladun, jabeeffamaadha. Gumaan fakkii hamileedha, mughalladun, jabeeffamaadha. Kunoo faayidaa arkanne, mubtadaa khabara. Mithlu jechuun wadhalika, mithluun kun khabara mubtadaa maazuuti. Wadhalika, kuni, mithlu aqli amdi, akkuma gumaa beekaati. Jabeeyfamu, akkam jabeeyfama jennaan, akkuma jabeeyfamuu gumaa beekaati jechuudha. Wadhalika mithlu, mithluun kun khabarun limubtada'i maazuufin jawaazan taqdiiruhu wadhalika jechuudha. Wadhalika mithlu, kuni akkuma gumaa beekaadhaati, akkuma gumaa beekaatti jabeeyfama. Kunoo gaalli 40 ta garaa qabdu ta'ee 60 ta garaa hin qabne ta'uu sanillaa akkuma gumaa beekaatti jabeeyfamaadha jenne. Garaagarummaan isaan lamaan jidduu jiru maali? Walaakin, laakinii tokkochi qaddara, walaakin laa yuqtalu, garaagarummaan shibuhul amdiitii fi gumaa gartee amdal mahdiidha, beekaa callaa, beekaa callaa jira miiree, garaagarummaan isaanii maali? Walaakin laa yuqtalu saahibu, saahibni gumaa kanaa abbaan yakka kana hojjete hin ajjeefamu malee qisaasaa. Wazaalika, wanni hin ajjeefamneef maaliifi? Wanni hin ajjeefamneef maaliifi jennaan, ayyanzuwa shayxaanu, waani shayxaanni jidduu namaatti gartee lola kaaseef jecha. Fatakuuna, takuunaan kun kaanaan taammaadha, argamteef, dimaa'un, dhiini, dimaa'uniin faa'ila. Takuunaati. Takuunaan taammaadha jennaan, kaanaan taammaadha jennaan, wanni isii boodaa faa'ila akkana jaaniin. Waani gartee hadiisichi nama dhiba xixiqqeesseetu malaa. Wazaalika gartee wanni hin ajjeefamneef maali? Wazaalikaan bimanzilati illati, manzilaa illaati. Maaliif hin ajjeefamne akka waan ja'ameeti. Wazaalika san an yanzuwa sheyxaanu ka waani sheyxaanni jidduu namaatti lola kaaseefi ka fatakuuna argamteefi ka dimaa'un faa'ila takuunaati. Kaanaan taammaadha jennaan ismii fi khabarri fuula dura hin jiru. Ma'anaan isii maal taati? Faa'ila barbaaddi jechuu, faa'ila barbaaddi. Dimaa'uniin ol qabameemi faa'ila jechuu bira keessan, faa'ila gartee takuu, faa'ila takuunu jechuma bira keessan, faa'ila jennaanu beekamaadha. Dimaa'un dhiigni waani argamteef beeynannaasi jidduu namatti fi ghayri daghiinatin diinummaadhaan maletti. Amma makiinaadhaan dhahe aduu karaa deemuu takka ammoo halangumaan akkuma akkana jeetti mucaan harka du'e, takka xiirumaan akkuma akkana jeetti harka du'e, akkasitti taatee miire. Walaa hamli salaahiniidhaan maletti, massaaraa walirratti ba'atuudhaan maletti, qawwee jechuudha. Walaa hamli salaahin, massaaraa walirratti gartee fudhatuudhaan maletti waraana. Akhrajahu Daaraqutniyyu, hadiisa kana Daaraqutnii odeeyse. Wada'afahu, hadiisa kana ni da'afsee, hadiisa kana gartee ni da'afse. Da'iifa jechuun maa khala an sharxi sahiihi wal hasan. Karaa gabaabaadhaan hadiisa sharxii hasanii fi sharxii sahiihaarraa qullaa ta'e ni da'iifa jaan jechuudha. Akkasi Daaraqutniin nuqqaada, fattaashota hadiisaa jechuudha, akkasi jechuudha. Sanada isaa keessa eenyu jira jennaan, Muhammad bin Raashid isaa keessa jira, Almakhuuliyyuu kajaaniin mutakallamuun fi isa keessatti gartee dubbatuun godhamaadha. Xaaniin isa keessa godhamaadha. Laa mutakallamuun fiihi jechuun kun kalaamni fiihiidhaan gizee dabre qaayidaa jira. Fiihiidhaan gizee dabre xaaniin isa keessa godhamaa jechuudha. Mutakallamuun fiihi jeeni xaaniin isa keessa godhamaa. Fiihiituu dura jiraami kanumarraa beekne jechuudha. Xaaniin isa keessa godhamaadha. Tuqamaadha jechuudha inni. Fii fuula dura jiruuni kalaama booda fiihiidhaan dabarraan kalaamni xaaniidha tahaa, maanaa xaanii tahaa. Akkuma amma raghibaan yoo fiin fuula dura isaa jiraate ma'anaa jaalalaa ta'a. Yoo aniin fuula dura isaa jiraate ma'anaa jibbansaa ta'a hin jaani qaayidaadha. Mutakallamu fiihi jechuun tuqamaadha jechuudha. Xaaniin isa keessa godhamaadha. Waqad da'afahu al-Imaamu Ahmadi, Imaamu Ahmadiin ni da'afsee isa kana. Imaamu Ahmadiin gartee ni da'afsee waanni kana. Hadiisni gartee sananni isaa tuqaa qaba. Ma'anaan isaa gartee waannidha, hasan taha jechuudha. Hadiisa Amri bin Shu'aybiitii miti, hasan tahaa jechuudha. Amma hukmi hadiisaa dachaanaa. Wanaakuzu min alhadiith anna diyata qatiili shibihi al'amdi, gumaan du'aa gartee fakkii hamileedha, mughalladatun, jabeeyfamtuudha jechuudha irraa fudhannaa. Hadiisni ergaan inni nuu dabarsu gumaan fakkii hamileedha jabeeyfama jechuma irraa fudhanna jedhe. Laakin leeysa fiihi qisaasun, garaagarummaan amdal mahadiidhaan wanni garaagarummaan eeysatti ta'e jennaan, leeysa fiihi qisaasun walaakin laa yuqtalu saahibuhu jennee mireen, qisaasni isa keessa hin jiruu jedhe. Walaa yuqsadu bihi alqatlu, ajjechaan isatti hin hamilamu. Iz laa cadaawata, xilaatummaan hin jirtu, walaa hamli silaahin, waraana itti fudhatuunis hin jiru. Wa innamaa bisababi shayxaani alladhi yanzaghu bayna annaasi, ka xilaatummaa jidduu namaat darbu kana sababaa shayxaanaatiin argamee miti, qisaasni hin jiru. Akkaataan inni itti kafalamu immoo mughallazaadha jechuudha. Akkuma kalee ka dabarsinee san, gaalli 40 ta garaa qabdu taatee, gaalli 60 akkasuma tahaa. Maal jettan? Diyaa isaati jenne, diyaa isaa, sulusa diyaa isaa jenne. Diyaa isaa jechuudha, diyaa isaa. Maal jettan? Sulusa diyaa isaati je, hattaa yabluga sulusa, hattaa yabluga, hanga ga'utti. Maaltu gayaa? Gumaan gumaadhaa keessa jira. Hattaa yabluga eyil aqlu, gumaan hanga ga'utti. Sulusa eenyu? Sulusa gartee gumaa. Hattaa yabluga, hanga ga'utti gumaan gartee intaloodhaa. Hattaa yabluga, hanga ga'utti min diyatihaa. Min diyatihaa kana yabluga rarraastanii bar akkas ta'uu qabu. Hattaa yabluga min diyatihaa, diyaa isiirra hanga ga'utti. As-sulusa, sulusa hanga ga'utti. Sulusa kam? Sulusa gartee diyaa dhiiraa jechuudha. Min diyatihaan kullaa hattaa yabluga min diyatihaa, jaarraa majruurii yablugaa sanirra raasa. Gumaan isii hanga ga'utti, hattaa yabluga, hanga ga'utti, min diyatihaa, diyaa isiirra hanga ga'utti. As sulusa jechuun sulusa diyaa dhiiraa. Aliin badalu min almudaafi ilayhi jedhaniin. Sulusa aqli rajuli jechuu dandeenya. Alii san darbinee sulusa aqli rajuli jechuu dandeenya. Hattaa yabluga min diyatihaa, jaarraa majruuruma sani yablugaa sanitti ichi rarraastan. Siinifni akkatti sulusa diyaa dhiiraa gaala 33 fi gaala tokko bakka sadi baasanii waan bakka takkaa hanga bakka san gayutti jechuudha. Hattaa yabluga, hanga gayutti, min diyatihaa. Minuma kana mutichi goota yablugaatti. Jaaraa majruurii fi'ilirra irraa miti, ichumatti chiitan buloona. Hattaa yabluga min diyatihaa, gumaa isiirra hanga ga'utti. As-sulusa jechuun ey sulusa aqli rajuli. Ali as-sulusa maal goona? Aliin badalu min al-mudaafi ilayhi. Akkana. Yee. Maal jettan? Eh. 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 Gaafa qisaasa ta'e, gaafa dhiirri gaafa maal ta'e? Gaafa sadarkaa qisaasatti ol dabre jechuudha. Hanga silaa gumaan kafalamu keessa gumaadha. Hanga kaan keessatti waan nidha. Akkasuma ta'a deemne. وعن ابن عباس رضي الله Tarkiiba asii kana yaadde. Nasiyaa. Waanumaa nanaa zawwana yaaddaa. قتل رجل. Amma namni garii bar dhiiroo maaliin gaafata? Kanaan ibin jinqinaa. Tarkiibuma asirra jiru jechuudha. Waanuma asirra jiru kana barraan yakfi. Gaafachuu namaadha jechuu guyyaa miti. Hedduu san isin hin yaachisin. Sossos. قتل رجل رجلا. Ayyee, ammaas Abdallah ilma Abbaas irraa hin si odeessa, xafachuu jira. Ammaas ibnu Abbaas irraa hin si odeessa, radiyallahu anhuma, Rabbii isaan lamaan irraa jaalatu. Qaala qatala rajulun, rajulli tokko gartee ni jeese, rajulan, gurbaa tokko gartee ni jeese. Alaa ahdi rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, zamana ergamaa keessatti gartee ni jeese jedhe. فجعل النبي فجعل النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي gartee ni godhe ديته gumaa gartee rajula du'ee ni godhe 12,000. 12,000 gartee dirhama gartee 12,000 gartee nabiin ni godhe. رواه الأربعة. Hadiisa jara afranii odeeyse. ورجح النسائي. ورجح النسائي، نسائين hadiisa ni caalchise. Wa Abu Haatimiin irsaala gartee irsaalummaa isaa Abu Haatimiin ni caalchisee je, irsaalummaa isaa ni caalchisee, mursala ta'uu isaa. Qatala rajulun, rajuluniin mubahama matni hadiisaa laa yadurru hadiis akkas jedhaniin. Rajula kana maqaan isaa eenyu jennee yeroo finnu jee Useymiin. Rajula kana maqaan eenyu qaayidaadha jechuudha. Mubahamni matni hadiisaa keessa yoo dhufe laa yadurru hadiisa. Maaliif jennaan sahabaadha. Sahabaan hundi isaanii aadilaa miireen akkas jedhaniin. Rajulan, gurbaa tokko ni jeesee, lachuutu akkasuma. Alaa ahdi rasuulillaahi, qatalaa sanirrarra ajjeesuu yoomi jennaan zamana rasuulaa keessatti. Faja'ala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Ergamaan ni godhe gumaa gurbaa du'ee 12,000, 12,000 godhe jechuudha. 12,000 ka dirhamaa, min addirhami, ka dirhamarraa ta'e. Rawaahul arba'atu, jara afranii odeeyse. Jari afranii eenyu? Abii Daawud, Tirmizii, Nasa'ii, Ibnu Maajaa, jara afran kanaatu odeeyse jedhe. Warajjaha Nasa'iyyu, Nasa'iin garuu ni caalchise jara keessaa. Wa Abu Haatimis irsaalahu, irsaala hadiisa kanaati caalchisanii, irsaala hadiisa kanaati gartee caalchisanii. Hadiisun mursal jechuun gaa gariin ulamaadhaa ka saabaan irraa gatamte ja'a, garii taabiini taabi'a gatuudha, garii nama taabi'aa gadiillee ni ja'an. Alaa kulli haal khilaafa qaba. Qowliin irra jabaadha immoo saabaa gatame ka jennuunii miti, mursali ka ja'aniin ka nama saabaa gadiiti, akkasitti irra bareedaadha. Wa mursalun minhu saabiyyu saqat, abbaan beekuunaa je'e wajii marjuha irratti ja'aniin, wajii marjuha irratti je'ee akkas ja'aniin. Darajaan hadiisaa sahiihun bishawaahidihi, shawaahida isaatiin sahiiha tahaa. Hadiisticha kana keessa eenyu jira? Rajuluma reefuuti, Muhammad bin Raashid al-Makuuliyyuu san, mutakallamun fiihi, ka xa'niin keessa godhamaa jenne san isumaatu keessa jiraa jedhe. Kana keessaas amma hukmi hadiisa dachaan. Wanaakuzu min al-hadiisi, hadiisticha maal irraa fudhanna? Anna diyata 12,000, gumaan kunoo warra maallaqaa biratti 12,000, 12,000 kam ka dirhamaa, 12,000 ka dirhamaa. Waqad bayyana albayhaqiyyu, imaamu albayhaqiin addeeyse, anna almuraada dirhaman, fadhamaan gartee 12,000 jechuu malee diinaaraa hin himne, qarshii akkanaatiin himnee miti. Fadhamaan gartee maali jennaan imaamul bayhaqiin dirhama jedhe, dirhama 12,000 jedhe. Laakin al-aslu fi diyati al-ibilu ala al-qawli raajihi, jecha irra caalaa tahe irratti asliin maali jennaan gaala. Yoonii fi gaala ka dhabu taate gara waan niidhaa dabran jechuu, gara maallaqaa dabran malee asliin gartee gaalaa. Gumaa keessatti dura gaala, yoonii fi gaalli hin jiraatin gara maallaqaa achi booda dabranii. Darajaan hadiisaa sahihun bishawaahidii. وعن أبي رمثة قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم. Ammaa Abii Ramsaarraa insi odeysa, qaala ni jedhe Abii Ramsaan, ataytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nabiin niin dhaqe. ومعي ابني. Wama'ii, haala na wajjin jiruun, saahibul haaliin gartee, wama'ii, haala na wajjin jiruun, faayila irraa dhufe, ibnii, ilmi kiyya haala na wajjin jiruun. فقال من هذا؟ Faqaala, duuba nabiin hoggaa bira dheyne ni jee. من هذا؟ Man haazaa, gartee eenyu kasi wajjin jiru kuni? فقلت ابني. Faqultu, niin jee, ilma kiyya. وأشهد به. Waashaadu bihi, gartee ilma kiyya ta'uu gartee ittiin kakadha jee. Duuba waashaadu bihi, ilma kiyya ta'uu ittiin kakadhaa jee. فقال أما Faqaala nabiyyu, gartee nabiin ni jee, amaa, dhugatti, innahu, inni لا يجني عليك. Laa yajnii alayka, badii isaatiif gartee qabamuun gartee sirra hin jiru. ولا تجني. Walaa tajnii alayhi, gartee inninis gartee badii teetiif gartee qabamuun isarra hin jirtu. رواه النسائي. Hadiisa Nasa'iitu odeesse, wa Abu Daawuda wasaa Ibnu Khuzaymata wa Ibnu Jaaruudiin. Hadiisticha ni sahaa'e. Hadiisticha xiqqaateetuma nama dhiba, kunis ajaa'iba, xiqqeenyaaf nama dhibu hundafu. Ataytu nabiyya, ergamaa rabbiin niin dhaqe jedhe. Abii eenyu jedhe? Rif mataan ergamaatti niin dhaqee jedhe. Wama'ii ibni, haala mucaan kiyya na wajjin jiruun. Namni fuqiyyii qabdan gabbuu dandeessan. Haala mucaan kiyya na wajjin jiruun. وفي سنن أبي داود عن إياد عن أبي رمثة قال انطلقت مع أبي، أبا kiyya wajjin deeme gara nabii. قال لأبي ابنك هذا، ka si wajji deemu kun ilma keeti nabiin. قال أي ورب الكعبة، ee ilma kiyya, rabbii ka'baatiin kakadhe. قال nabiin ni jee حقا، dhugumammo. Qaala, gartee ni jee abbaan kiyya, أشهد به, ilma kiyya ta'uu ittiin kakadhe. قال, raawiin ni jee, فتبسم النبي صلى الله عليه وسلم ضاحكا, ergamaan gartee ni seeqqate haala koflaa ta'een, من ثبت. Shibhii fi abii wa min halfi abi alayyi. Fakkaachuun kiyya sabatuudhaaf jecha abbaa kiyyatti, ammaas abbaan kiyya narra kakachuudhaaf jecha. ثم قال إرجمان نجي أما إنه لا يجني عليك ولا تجني عليه. وقرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا تزر وازرة وزر أخرى. أكزت قرتي الرقره. أما حديث دجي أتيت النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي تنين لكي حالا مكان كي ينوجن جنون. فقال نجي دوبا من هذا إن قسي وجدي مكن؟ فقلت نجي ابني المغي وأشهد به المغي يتو الرتين كفر، المغي يتو الرتين كفر. فقال نبي نجي دوبا أما أبت حق معنى حق نيتي عادات استفتاء. أما أبت جتشودا أما أبت إنه إني لا يجني عليك جتشون أي لا تؤخذ أنت بجنايته بدي ندلقيف أتك أبمو سرنجر بدي مجان كي دلقيف أكيك مجرتو يمجر أبر بدي مجان كي دلقيف أتك أبمو سرنجر ولا تجني عليه إنني قردي بدي تيتيف قبموني سرنجر تججو أي لا يؤخذ هو مجان كي تيزن قبمو بجنايتك يكاتي دلقيف لا خدرا mucaan kee yakka keetiif hin qabamu kaboodaa keessatti mucaan kee yakka keetiif hin qabamu kaduraa keessatti ati yakka mucaa keetiitiif hin qabamtu jechuudha. Hin galu akkana jechuun jira. Laa yajni alayka jechuun ay laa tu'ukhazu anta ati hin qabamtu bijinaayatihi yakka mucaan kee dalageef ati hin qabamtu yakka mucaan kee dalageef ati qabamuun sirratti hin jiru. ولا تجني عليه جتون إنني بدي تهدي قبمون إسرن جرو معناه كنا كم أي لا يؤخذ هو بجنايتك يكأت وجدت مجان كي قبمون إسرن جرو جتون ملا هذه نمن دي مره نمن دي نمن دي إسنار كوبا تنيس. رواه النسائي وأبو داود وصاحب بن الجارود حديث ابن الجارود سيبره حكم حديث الدبنا. ونأخذ من الحديث حديث ما رافضنا أنه لا يؤخذ إن قبموا أحد تكون ما بجرير غيره يكنم براتي إن قبموا جتما رافضنا حديثا سواء أكان قريبا كلب أكابا رحم إساته والولد الموفاته وغيره ماته أم أجنبيا ألقاته حديث دي على كل حال مال نوخنا بدينا ما تقوتي نمني براه انقبا مججودا نوخنا لأن الله تعالى أوجب العدل بقوله ولا تزر وازرة وزر أخرى ججوداني حق ربي فردي قولي. وأما ما ورد أما وننفي أن العاقلة تحمل الدية gosti gumaa walirra hirachuun gosti gumaa walirra hirachuun kan dhufe san fi shibihil amdii keessatti gumaa fakkii amilee keessatti wal khaxa'i keessatti falaysa min ta'ammulil jinaayat badii gartee ba'achuurraa miti wa innamaa huwa min baabi ta'aawuni baaba gartee ta'aawunaatii san walii gargaaruudha malee baaba gartee dilii tokko tokko ba'achuutii miti. Hoggaa namni tokko dogoggoraan ka'ee nama ajjeese takka gartee haxaadhaan ka'ee kan nama ajjeese fakkii amileetiin ka'ee nama ajjeese gosaatu hirata. Haa amdiidhaan moo qabeenya isaarraa baafamaa miti gosaatu hirata. Haa fakkii amileetii fi haa amilee gartee maali haa dogoggora gosaatu hirataa mitiireen kuni gartee min baabi ta'aawuni malee baaba gartee jinaayaa namni biraa ba'achuudhaati miti jee min baabi ta'aawuni jennaa. Ye. Me sosoina. Hafitatu. Majid. Sosouni saha. Fardi bar. Majid jene. Hadizni baba kam. Ahaa, abbaa kiyyaan naan dhaqee fi abbaa fi ilmaa wajjin dhaqe. Alaa kulli haal abbaan ilmaan dhaquu, ilmi abbaan dhaquu, alaa kulli haal wajji dhaqan. Hangasuma muraanni wanni nuti deemnu hukmii tana malee san rakkoon qabu.